ቀጥዬ የምነግራቸው የቢዝነስ አይነት ቀላል ነገር ግን ብዙ ትርፍ የሚያሳፍሰን ነው። ቢዝነሱ እንዴትና መቼ እንደሚሰራ እነግራችኋለሁ። እንደምትጠቀሙበትም እተማመናለሁ። ቢዝነሱ የጀንፈል ቡናን ይመለከታል። ሰላም ቤተሰቦችና ተመልካቾች፣ ሰሞኑን አንድ ሰው እንዲሁ በቀላሉ ትንሽ ጥረት ብቻ ጨምሮበት ሀብታም የሚሆንበትን የቢዝነስ አይነት በአካል ለማየት ቻልኩ። ቢዝነሱ ቡና ሲደርስ ቡናውን ገዝቶ በማኖር ከጥቂት ወራት በኋላ በተሻለ ዋጋ አትርፎ መሸጥ ነው። ታህሳስ 2017 ላይ ዘመዶቼ 100 ኪሎ ጀንፈል ቡና እያንዳንዱን ኪሎ በ100 ብር በጥቅሉ በ10,000 ብር ገዝተው ከጥቂት ወራት በኋላ አንዱን ኪሎ ግራም በ350 ብር ሂሳብ በጥቅሉ በ35,000 ብር ሸጡ። በመሆኑ ወደ 25,000 ብር ትርፍ አገኙ ማለት ነው። አንዱ ዘመዴ ደግሞ በተመሳሳይ ወርና ዓመት 100 ኪሎ ግራም በቆሎ በ10,000 ብር ገዝቶ ቡናው ለገበያ በቀረበበት ጊዜ በቆሎውን ለገበያ ቀረበ። የ100 ኪሎ ግራም በቆሎ የመሸጫ ዋጋ 10,800 ብር ብቻ ነበር። የትርፉን ሰፊ ልዩነት አይታችሁ ልትገረሙ ትችላላችሁ። ይህ አንዱና ዋናው የቡና አብቃይ በሆነው የኦሮሞ ወረዳ ውስጥ ያገኘሁት ምርጥ ተሞክሮ ነው። naannoo kanatti namni hojii maalii utuu hojjete bu'a qabeessa akka ta'uu danda'a? Akka dhuunfaa kootiitti wanti hojjennu jira. Kunis maanni sanbataa keessumatti guyyaa kan biraa immoo qarshii qaburraa qusadhee humna namaa bitachuudhaan hojii bunaati jechuudha. Qarshii qabuun qusachuudhaan akkasumas qubii adda addaa galuudhaan wanti godhamu tokko jira. Innis tokko buna kanaa sa'aatii bunni gabaa jalqabaa kan jedhamu jira. Bunni yeroo oomishamee gabaatti ba'u jalqaba. Buna diimaa akkasumas buna gogaa jedhamee gurgurama jechuudha. Hawaasa keessatti. Hawaasnis fayyadamaadha. Sa'aatii sanatti buna bituudhaaf haa ta'u iyyuu malee gatiin bunaa yeroo sana baay'ee gadi bu'aadha. Fakkeenyaaf yeroo jalqabaatti gatiin bunaa yeroo qarshii 200 ta'utti buna sanatti bitachuun hin danda'amu jechuudha. Turtii ji'a tokko ji'a lama keessatti gatiin buna dabalaa deema. Gatiin kiiloogiraama tokko yeroo sana qarshii 200 yoo ta'e turtii ji'a lamaa booda gatii kiiloogiraama tokko qarshii 300 ta'a. Egaa dhaabbataa miti wantichi dabalaa deema. Kanaaf yeroo sanatti yoo buna sana gurgurte kiiloogiraama 500 qabda yookaan bitatte yoo ta'e qarshii argatte hanga maallaqa argatte murteessaadha. Kamiin iyyuu hojjechuu dandeessa. Garuu qarshiidha kan nama daangessu waan ta'eef malee jechuudha. Sanarraa qarshii 100 argatta jechuudha kiiloogiraama tokkorraa. እኔ መምህር ነኝ። ከመደበኛ ስራዬ ውጪ የምሰራው አንድ ቢዝነስ አለኝ። ቅዳሜ በጉልበቴ በሌሎች ቀናት ደግሞ ከደሞዜ ቀንሼ ሰራተኞችን በመቅጠር የቡና ግዢና ሽያጭ እሰራለሁ። በተጨማሪም እቁብ በመግባት ለየት ባለ መልኩ የቡና ግዢና ሽያጭ አከናውናለሁ። ቡና በስሎ ሲደርስና ለመጀመሪያ ጊዜ ሲሰበሰብ በመግዛት ማለት ነው። ቀይ ቡና እና ደረቅ ቡና እገዛለሁ። በዚህ ጊዜ የቡና መግዣ ዋጋ በጣም ዝቅተኛ ነው። ቢሆንም ማህበረሰቡ ተጠቃሚ ነው። ለምሳሌ 1 ኪሎ ግራም ቡና 200 ብር ነው። ከአንድ ወይንም ከሁለት ወር በኋላ 1 ኪሎ ግራም ቡና በ300 ብር ይሸጣል። የመሸጫ ዋጋው ቋሚ አይደለም። ዋጋው እየጨመረ ይሄዳል። ቡናውን በወቅቱ ገበያ ስንሸጥ 1 ኪሎ ግራም 100 ብር እናተርፋለን። የብር እጥረት ከሌለብን በስተቀር የምንፈልገውን ያክል ቡና መግዛት እንችላለን። ከእያንዳንዱ ኪሎ ግራም 100 ብር እናገኛለን ማለት ነው። Lammaffaaratti immoo bara kana fakkeenyaaf bara dhufuu fi qarshii dhabaname wanta ittiin hojii hojjechiisu dhabaa. Ganna keessa yeroo kana amma qarshii bara dhufu bunni kiiloon qarshii 100 yoo ta'e 200 yoo ta'e 100 kun ta'a. Waggaa dhufu 200 sii kenna namichi immoo jechuudha. Barreeffamaan waliigalteen kun immoo qaaliidhuma. Waliigalteen kun akkaataama beekamaadha hawaasicha keessatti galee ta'ee fi amantaadhuma. Wal amantaan jira. Namni kana nama olamaan yoo ta'e namni kaan garuu shakkuu hin danda'u. Namni kaan hin shakka. Fedhii qabu garuu shakkiin immoo hin jiraata garuu nama olamaan wal geggeessu.
Mala kanaan fooyya'uun ni danda'ama kan jedhu salphaamatti. Akkuma baankii taa'e Ka qarshii baankii. keessus si dhalu buna sanaan si dhaleessa. Informaalii akka aadaatiin jechuudha. Akka aadaa. Miigarbuun baay'ee kun Qarshii keessuun amma yoo taa'e yeroo sanatti siin baay'ee waan si fayyadu hin qabu. Baankii taa'e qarshii baay'ee bu'aa baay'ee miti. bu'aa baay'ee miti. Inni kun garuu bu'aa baay'ee si Bu'aa dhala. baay'ee. Jarris immoo sa'aatii sanatti fayyadamanii buna sana ittiin oomishu. Jarris baay'ee bu'aa argatu. Amma jarris fayyadamuudha sa'aatii sanatti. Yeroodhaa wajjin waan deemu. Right. Amma fakkeenyaaf horiitti bitu yoo ta'e horiin isaanii sun hoolaatti bitatte hoolaan isaanii ilmoo dhaluu dandeessi. Reetti bitatu yoo ta'e reettiin isaanii ilmoo dhalteen agarsiisti. Itti gammada gaafa Jarris atraafiidha. Nama cimaa fi nama amantaa qabu yoo argatte lachanuu lammanuu fayyadamaa wal fayyadanii waliin hojjechuu. wal guddisuu lachuu bu'aa argatu. Bu'aa argatu wal fayyadus wal guddisus wal guddisuu lamaanuu. ሌላው ደግሞ ለምሳሌ ገበሬዎች ለቀጣይ ክረምት ስራ የሚያሰሩበት ብር ያጣሉ። ስለዚህ በቀጣይ ዓመት የ1 ኪሎ ግራም ቡና የመሸጫ ዋጋ 200 ብር ከሆነ በ100 ብር ሂሳብ እናበድራቸዋለን። የ1 ኪሎ ግራም ትርፉ 100 ብር ነው ማለት ነው። አሰራሩ በማህበረሰቡ ዘንድ የታወቀ ነው፣ በእምነትም የሚከናወን ነው። ጥርጣሬ ይኖራል፣ ነገር ግን ከምናምናቸው ሰዎች ጋር እንሰራለን። ብራችን በባንክ ሲቀመጥ እንደሚወልድ ሁሉ በቡናው ደግሞ እጥፍ ድርብ ይወልዳል ማለት ነው። ከባንክ ወለድ በላይ በአጭር ጊዜ ውስጥ ለምሳሌ ከ2 እስከ 3 ወራት ውስጥ ብዙ እጥፍ ይወልዳል። ገበሬዎቹም በተበደሩት ብር ተጠቅመው የቡና እርሻቸውን ይንከባከባሉ። ለምሳሌ አረም ያስመነጥሩበታል። እነርሱም በሰዓቱ በጣም ተጠቃሚ ናቸው። ለምሳሌ በብሩ በግ ወይንም ፍየል ከገዙበት በኋላ በጓ ወይንም ፍየሏ ልትወልድላቸው ትችላለች። እንዲህ ሲሆን ይደሰታሉ። የሥራ ሰውና ታማኝ ሰው ከተገናኘ በጣም አትራፊ ቢዝነስ ነው። ብዙ ሰዎች ተቀይረውበታል። ሁለቱም ወገኖች አሸናፊ ይሆናሉ። አብረው ተያይዘውም ማደግ ይችላሉ። Yaadi kun baay'ee natti tole. Yaada kana irratti waan dabaltoo qabaatte dabaliiti isa kana mun xumurra. Yaada kana irratti tarii namoonni jechuudha. Namoonni qarshii baay'ee baatanii qarshiima sana baatanii qarshii isaanii kana tokko yookaan mana baankiin fayyadaman namoonni fayyadamu. Ammallee jechuudha. Nama kanattis immoo hawaasummaa cimaa godhatanii itti siqanii qarshii kana kennatanii bifa kanaan hin fayyadaman. Qarshiima qaban duwwaa fayyadaman jijjiiraman agarsiisanuu taa'u. Mana kiraa keessa taa'u. Mana jaalachuun jiru ijoollee barsii waan baay'ee dhagaaroo dhagaa miti. Jijjiiramatu na agarsiisu. Qarshii baay'ee miti hojiin immoo jechuudha kan barbaadamu yaada jechuudha. Yaada qarshii qabu kan ta'u nama godhaa. Waan jedhu sana osoo akkasitti fayyadaman nama sanas fayyaduu danda'u. ብዙ ብር ያላቸው ሰዎች ብራቸውን ይዘው ይቀመጣሉ ወይም ከባለ ቡናው ጋር ትስስር በማድረግ ከባለ ቡናው አይጠቀሙም። በመሆኑም በሕይወታቸው ላይ የተሻለ ለውጥ አያሳዩም። ለምሳሌ የግላቸው ቤት ስለሌላቸው የክራይ ቤት ውስጥ ይኖራሉ። የሚያስፈልገው ብዙ ብር ሳይሆን ዋናው ነገር የላቀ አስተሳሰብ ነው። በየጊዜው የገበሬዎችን እርሻ ስጎበኝ እንዲህም አለ እንዴ የምላቸውና የመማርባቸው በርካታ የቢዝነስ ሐሳቦች ወይንም አይነቶች ይገጥሙኛል። በዚህም ቪዲዮ እንዳቀረብኩላችሁ በጣም በጥቂት የመነሻ ካፒታል ብቻና በጥቂት ጊዜ ውስጥ የተጠቀሰውን የቢዝነስ አይነት በመጠቀም ከሚታሰበው በላይ ትርፋማ መሆን እንደሚቻል ነው። እናንተም በመረጃው እንደምትጠቀሙበት እተማመናለሁ። ሰብስክራይብ፣ ላይክ እና ሼር ማድረግ አይርሱ። አመሰግናለሁ።